nageenyi badhaadha babaaroo fayyoo kabajamuu daawwattoota keenya akkam jirtu oduu odeeffannoo qabannee dhiyaannee jirra. Finfinnee Integrated Broadcasting akkuma beekamu yeroo hundumaa oduu odeeffannoo dhimmoota waqtaawoo biyya keessaa fi biyya alaa qabatee asitti argama. Odeeffannoo guyyaa har'aa isinitti maasiin faana kan turan boruu mashii akkanumallee ammoo waa'ee kee kan yeroo hundumaa lallisaa lamuuna waliin ta'ee jira. Gama ogummaa teeknikaatiin istiidiyoo kana keessa nu qajeelchaa kan nu waliin turan ammoo seenaa lammiiti. Baga nagaan dhufte lallisaa. Odeeffannoowwan qabnu mee kan biyya keessaa irraa eegan lamata dureewwan sibira jiran natti miti. Keessattuu odeeffannoo keenya akkuma amala keenya irrattis dhimmoota biyya keessaatiif waqtawaa ta'aniif kan biyya alaa waqtawaa ta'an irratti fuulleeffachuudhaan egaa qindeeffannee istiidiyootti argamneeti kan nuti jiru jechuudha. Egaa odeeffannoo keenya irratti hangafa jennee kan irratti dubbachuudha yaadnu muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed gara Turkii imaluu jiraachuu isaanii irratti waa kan dubbannu ta'a. Itti aanuudhaan ammoo biyya keessaati lixa Oromiyaa keessatti godinaalee arfan Wallagga lixaa Wallagga baha akkasuma Qellem Wallaggaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa keessatti tajaajilli intarneetaa addaan cituu irratti waan jiruu fi odeessaalee jiran kan dubbannu. Gama biraatiin ammoo magaalaa Finfinnee keessatti rooba akka malee guyyaa kaleessaa roobee tureen egaa mana barnootaa kolleejii yookaan immoo yuunivarsiitii seminarii Makaneesus jedhamu keessatti akka malee lolaan guutuudhaan lubbuun barattootaa akkasuma maatii keessa jiraatanii darbeeti kan jiru lakkoofsaan meeqa akka ta'aniitii fi taateewwan achitti mul'ataatii jiran kan biraan geenyu ta'a. Akkasuma akka biyya alaas immoo dhimma Taliibaan irratti waan ni dubbannaa. Egaa Taliibaan erga Afgaanistaan qabatanii miidiyaaf ibsa kennuu isaanii hordofee taateewwan jiran kan dubbannuu fi dubbii himaan Taliibaan kan miidiyaaf ibsa kennaa turan suuraan isaanii kan mul'atee hin beekne. Egaa guyyaa kaleessaa ibsa kennuu irratti suuraan isaanii mul'ateeti jira. Sanarraa kan dubbannu ta'a. Egaa odeeffannoo keenya biyya keessaatirraa eegalla jechuudha. Odeeffannoo akkuma kaaftee jirtu kan qabannee dhimmoota kana silaadoo yeroo keenya malee odeeffannoo qabannee dhiyaannu bal'aa turanii haa ta'uti garuu amma kan gabaabbinaan qabannee dhiyaanne kanatti isin immoo ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed egaa waraanni kaaba biyyattiitti eegalameen asitti yeroo duraatii fi biyyarraa fagaatanii kan deeman daawwannaadhaaf gara biyya alaa deemanii jiranii biyyi kunillee gara Tarkiitti kan isaan imalanii gara Tarkiitti akka imaluuf immoo waamicha kan godhaniif yookiin affeerraa pirezidaantii Tarkii Rasiib Xaayib Erdogaaniin jechuudha. Rasiib Xaayib Erdogaan biyya Itoophiyaa fi warri Tarkii kun hariiroo waliin aga godhatanii waliin dippiloomaasiidhaan waliin jiraatu egaa eegalanii waggoota hedduu lakkoofsisaniiti kan isaan jiran gara jaarraa tokkoof walakkaatti siqaa jiran gara waggaa 125 irra gaanii jirani. Keessaayyuu ammoo daawwannaan kun kan ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed gara Tarkiitti imalanii godhan kuni kan bara kana waggaa 125 afaan yeroo kabajamuuf dhiyaate kanatti hariiroo biyyoota lamaanii keessatti addasa godha kan jedhu miidiyaaleen addunyaa gabaasaa jirani. Dr. Abiy Ahmed gara isaan imaluu isaanii miidiyaalee Itoophiyaa dursanii kan gabaasaa turan miidiyaalee warra Tarkiitii keessaayyuu gaazexeessonni biyya Tarkii keessatti argamaniif akkanumallee maddeen oduu gara biyya Turkii irraa ba'aa turan dhimma kanarratti bal'inaan gabaasaa gaggaarii qabatanii dheeraa qabatanii baate kan isaan turani. Har'aa ammoo roobii har'aa kana jechuudha gara imalanii simannaan godhamaaf akka jiru immoo miidiyaaleen biyya keessaallee gabaasaa jiru Faanaa Broadcasting Corporation dabalatee jechuudha. Dhugaadhumatti Dr. Abiy Ahmed egaa muummeen ministeera Itoophiyaa biyyoota garaagaraa irratti dhimmoota dippiloomaasii biyya irratti wal ta'uudhaan yeroo garaagaraa biyyoota adda addaa deemuudhaan walta'iinsa biyya irratti kan dubbatan ofii deemaniiti. Kun egaa ka Turkii irratti deemaatii jiran kun adda isa taasisu ammoo erga lolli Itoophiyaa keessatti akka malee dhoowwutii fi waraanni asaasamaa ture ifatti bahamee lolli ifaan ifatti naannolee gidduutti ta'uu eegalee kun isa jalqabaa ta'uu isaa irratti fuulleeffateeti kan asaasamaatii jiru. Haa ta'uti malee Keeniyaa, Jibuutii fi biyyoota garaagaraa deemanii haasaawwan taasisuudhaan akkasumas immoo bulchitoota biyyaa waliin wal ta'anii dhimma biyyaa irratti dubbataa turuun isaanii ni yaadatama. Ka Turkiitti imalan kun egaa ka miidiyaaleen biyya keessaa erga isaan achi ga'anii odeessaa baasaniin ka miidiyaaleen achi jiran immoo osoo Dr. Abiy Ahmed muummeen ministeera Itoophiyaa gara Turkii hin imaliin imaluudhaaf jedhu taateen kun ta'uudhaaf jedha jechuun ka gabaasaa turan miidiyaalee achiiti jechuudha. Kan waamicha taasisaniif immoo pirezidaantii Tarkii ta'uu isaaniiti kan miidiyaa gamasii irraa odeeffannee argannetti jechuudha. Egaa maal qabatanii dhufu maaltu ta'a akkasumas immoo waggaa 125 hariiroo walii wajjiniin jireenyaa kan qaban muummee Itoophiyaatii fi Tarkiin jechuudha. Muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed fi muummee ministeera Tarkii ammoo maal irratti dubbatu laata ka jedhu ammoo erga isaan dubbatanii waan isaan irratti haasa'an immoo odeeffannoo keenyatti haa ta'u oduu keenya kan biraatiin qabannee kan isaan biraan geenyu ta'a jechuudha. Ammatti garuu achi ga'uu isaanii qofa irratti odeeffannoo keenya biraan geenya jechuudha. Egaa akkuma beekamu Dr. Abiy Ahmed kana dura jechuudha ministeerota muummee biyya kana keessa turan irraa addatti daawwannaadhaan nama beekamanidha. Keessayyuu biyya keessaa
gaafuma jalqabaarraa ka'anii Jijjigaa deemuurra ka'anii gara Ambootti achi gara Maqaleetti achiin immoo gara Bahar Daar Gondor jecha Oromiyaa fi biyyoota Itoophiyaa kana keessa magaalota hunda keessa deemanii naannolee Itoophiyaa keessa jiran hunduma isaaniitiyyuu gara warra Kibbaatis gara Afaaris gara Sumaalees hunduma isaanii waliin ga'anii achiin duuba gara biyya alaatti deemuu kan eegalan daawwannaa isaaniitiin jechuudha. Biyyoota addunyaa kana irra jireessaan kan Itoophiyaan dippiloomaasii keessaa qabdu yookiin immoo ambaasaadorota gurguddoo keessaa qabdu kan hariiroo biyya alaa Itoophiyaan waliin ijaarrattee jirtu daawwachuudhaan kan beekamanidha. Haa ta'utti garuu egaa waraanni kaaba biyyattiitti eegalameen asitti fagaatanii deemanii hin beekan biyyuma gaanfa Afrikaa kana keessaa kan isaan turan irra jireessaan kan deddeebi'aa turan gara Eertiraati achi immoo gara Keeniyaa gara Jibuuti kana fuulla'aa turani amma immoo yeroo duraatiif dheeratanii gara Awurooppaatti seenaniiti kan isaan jiran jechuudha. Egaa waraanni kaaba biyyattiitti eegalame wanni isaan irratti waliin mari'atan waan biraa ta'uu hin danda'u hariiruma biyyoota lamaan irratti ciminaan hojjechuuf ta'uu mala kan jedhu miidiyaaleen adda addaa illee gabaasaati kan isaan jirani achi keessaa ammoo keessaayyuu warri Turkii kun jechuudha Itoophiyaa waliin hariiroon isaan qaban jabaa akka ta'e gama investimentiitiin keessaa jiru gara biiliyoona 2.7 ta'an gara Itoophiyaatti dhangalaasanii hojii wayaa tana jechuudha huccuu tana hodhuu fi gara sibiilaalee garaagaraa oomishuudhaan illee Itoophiyaa keessaa investimentii guddaa akka qabaniif hariiroon isaan Itoophiyaa waliin qaban akka malee cimaa akka ta'ee fi biyyooti kun lamaan ammoo hariiroo isaanii kana haalaan jabeessuuf illee jarri lamaan waliin hin maratu jedhameeti kan eegamu. Odeeffannoo keenya gama kana qabnu asirratti golamnee kan gara biyya keessaa kama qabnutti kan deemnu yoo ta'e immoo kan sirrii hanga kaadootti irraa eegallaa jechuudha. Dhimma waqtawaa biyyaa irratti yoo ka dubbannu ta'e ammoo oduuf odeeffannoo keenya kan jalqaba mataa irratti hin tuqin afneetu jira sanarraati waa muraasa dubbannee gara oduuf odeeffannoo keenya sila mataa tuqnetti deebine innis immoo dhaabbileen liqii addunyaa Itoophiyaadhaaf birrii liqeessuudhaaf turanii ka waadaa galaniiti turan akka harka keessa qabataatti jirantu odeeffannoo jedhatu ba'eeti kan inni jiru jechuudha. Sanas ammoo wayita biyyattiin biyyoota dhaabbilee liqii addunyaa garaagaraa dhahaa fi deeggarsa liqii gaafataatti jirtutti dhaabbileen liqii waadaa Itoophiyaadhaaf galaniiti turan immoo liqii gara biliyoona guddaa ta'u yookaan immoo akka lakkoofsaan himameetii jirutti gara biliyoona 12tti xiqqoo liqeessuudhaaf ka turanii yeroo ammaa kana harka keessa qabataniiti kan isaan jiran jechuudha. Egaa seenaa Itoophiyaa keessatti bara bulchiinsa Mallas Zeenaawii irraa eegalee haga ammaatti Itoophiyaan liqaadhaan beekamti. Liqni bara sana mootummaan yookaan immoo bulchiinsi Yaadikii Chaayinaa irraa eegalee aga biyyoota Awurooppaa irratti Itoophiyaadhaaf liqeeffataatii turan maalirra ga'e ka jedhuutii fi akkasumas immoo haga liqii Itoophiyaan barbaadduun yeroo ammaa kana biyyoonni waadaa Itoophiyaadhaaf garuudhaaf akka liqiin sun ta'uuf waadaa galaniiti turani yeroo ammaa kana liqiin sun harka keessa akka qabatanii Itoophiyaadhaaf liqiin waadaa galame akka gadi hin dhiifamnee fi harka keessa qabataniiti kan isaan jiran jechuudha. Haa ta'u dhimmi kun egaa yeroo ammaa kana Itoophiyaan qaala'insa jireenyaa biyyattii mudateetii jiruun kan wal qabate dhimma waraana kaaba biyyattiitti ta'aatii jiruun kan wal qabate yeroo ammaa kana haala yaaddessaatiif maallaqa hedduun biyyattii kan ishee barbaachisu ta'uun isaatti beekamaadha. Haa ta'uti malee garuu waraanaan kan wal qabate akkasumas immoo waraana diinagdee biyyattii keessatti dhoheetii jiruun kan wal qabate Itoophiyaa yeroo ammaa kana rakkoo fi yaaddoo hamaa keessa jirti. Haa ta'utii garuu dhaabbileen idil addunyaa liqii Itoophiyaadhaaf liqeessuudhaaf jedhan kuni maallaqa Itoophiyaadhaaf biliyoonaan liqeessuuf turan harka keessa qabatanii jiraachuun isaanii oduu miidiyaalee gurguddaa ta'eeti jechuudha kan inni jiru. Kanarraa waa xiqqoo dubbannee gara dhimma waqtawaa biyya keessaa irratti adeemne. Akkuma maqaa kaaftee dhaabbileen adda addaa Itoophiyaadhaaf maallaqa liqeessuuf waadaa galanii turan kan isaan waadaa galanii turan gara biliyoona 11 akka caalu odeeffanneeti kan jiru doolaaraan jechuudha. Birrii Itoophiyaa kan odon taane doolaara Ameerikaatiin gara biliyoona 11 kan ta'u waadaa galanii turan keessaayyuu ammoo yeroo irra dhiyeennaan jechuudha Itoophiyaatti dhiyaattee akka dansaa Itoophiyaa waliin hojjechuun kan beekamtu Chaayinaan jechuudha. Baankiin isaanii kan ekspoortii fi impoortii irratti akka dansaa hojjetu baankiin Chaayinaa import and export jedhamu gara doolaara miliyoona 339 ta'u Itoophiyaa fi hin liqeessa jettee waadaa galtee akka turte kana dura miidiyaaleen adda addaatti gabaasaa turan nuti illee kanuma qabannee baati kan turre achirratti ammoo isiinillee ammoo maallaqa kana doon kennii hafteeti kan siin jirtu yoomii fi akka kennitu hin beekamu wanni kun hin bule malee waan dhoggattee moti gama biraatiin immoo dhaabbanni waldaa liqii addunyaa jechuudha inni illee gara maallaqa biliyoona doolaara Ameerikaa jechuudha biliyoona 3.3 kan ta'u waadaa galeeti ture gama biraatiin immoo dhaabbanni akka dansaa biyyoota addunyaatiif fandii kennu jechuudha International Monetary Fund ammoo gara biliyoona 2.7 kan ta'u Itoophiyaa fi liqeessuu fi waadaa galeeti kan inni ture haa ta'utti garuu beesee tan haga ammaatti hin kennineef jechuudha silaa beeseen tun walumaa galatti kan gara biliyoona
kudhanii tokkotti kun Itoophiyaatti kennamu kan turte haga baatii bitootessa keessa dabarree kana ture haa ta'uti garuu haga ammaatti itti kennamteetiin jirtu kun ammoo piroojeektiiwwan gurguddoo biyyattiin akka misoomaatti qabatteetti munyuuqaa jirtu hedduu isaa miidhuu danda'a kan jedhu miidiyaaleen adda addaa illee gabaasaati kan isaan jiran keessaayyuu ammoo BBC Business kan Afrikaatti Charles Kingoga namichi jedhamu akka dansaa waan kana keessa beeku kan dinagdee biyyoota Afrikaa kanarraa akka dansaa namni qo'atee jiru kun wanni kun akka dansaa yoo dattee yeroodhaan hin kennamne taate dhaabbilee gurguddoo biyyattiin misoomaaf qabattee jirtu piroojeektaawwan meegaa piroojeektii gurguddoo kan jedhamu kanarratti miidhaa cimaa hordofsiisuu danda'a kan jedhu qabatanii banii jirani. Kanarratti ammoo fakkeenyaaf Itoophiyaan piroojeektiiwwan gurguddaa akka biyyaatti isheen qabatteetii jirtu kan misooma daandiiwwanii akkasuma geejjiba biyya kana keessatti daandii imalaawwan akkasumas kan buufata fayyaa manneen barnootaatii fi tajaajila bu'uuraalee hawaasaa jedhamanitti liqeedhaan kan isheen hojjettuudhaan kan beekamtudha. Yeroo ammaa kana egaa Itoophiyaan danqaawwan karoora bara 2014dhaaf baafataatii jirtu sababa liqa kanaa dhabdeetiif gufuu itti ta'a yaaddoon jedhus kaa'ameeti kan inni jiru. Haga baatii bitootessa darbeetti jechuudha Itoophiyaa haga ishee liqii ofirratti qabdu jechuudha. Liqii Itoophiyaan mataa ishee irraa qabdu birrii biliyoona 29 mataa Itoophiyaa irra liqii ta'eetii jira haga bitootessa bara darbeetti jechuudha. Kana jechuun Itoophiyaan biyyoota liqiin mataa isaanii irra marseetii jiruutii fi biyyoota liqii keessatti kuftee jirtu ta'uu isheeti. Kanaan egaa yeroo ammaa kana biyyattii wayitaa dhibee vaayirasii koronaa akkasumas immoo rakkoon sila kaasaatii turre mudateetii jirutti biyyoonni Itoophiyaadhaaf liqii gurguddaa liqeessuudhaaf turan dhimma kana waakkachuun isaaniitii fi lafarraa harkifachuun isaanii yaaddoo itti ta'u ministeerri maallaqa Itoophiyaa illee dubbataniiti kan isaan jiran jechuudha. Haa ta'uti malee lafarraa harkifatiin malee waanni kun waan haqame yookaan immoo waan tasuma hin kenninu jedhanii didan miti jechuudhaan ibsaniiti kan isaan jiranii. Egaa Itoophiyaan yeroo ammaa kana liqii gaafattee dhabaatee jirtu yookaan lafarra jalaa guututamaatii jiru kanaaf falli waarawaa maal kan jedhuutii fi gama kanaan haga ammaatti ibsa ishee laatti kan hin jirre ta'uu isaati duukaa buunee hordofnee oduu keenyaan isaa ta'u qophii keenya biraatiin kan qaqqabsiisnu ta'a jechuudha. Asirratti dabalataan Dongoo Labiin dura bara 2020 lakkoofsa faranjootaatti jechuudha waggaa tokkoon dura jechuudha haga bara 2021tti Itoophiyaan liqaadhaan jechuudha doolaara Ameerikaa miiliyoona 675 biyyoota addunyaa garaagaraa argattee jirti. Walumaa galatti immoo yeroo ammaa liqaa jechuudha Itoophiyaan biyyoota addunyaatiif deebisuu qabdu yookiin immoo dhaabbilee adda addaatiif deebisuu qabdu akkuma amma dhooftee gara biiliyoona 29 irra jira. Isaan keessaa immoo wanni kun walitti deebitee oomisha biyyattii jechuudha GDPdhaan oomisha biyyattiin qabdu dhibbantaa 27 uwwisuu kan danda'u ta'uudha kan miidiyaaleen gabaasaa jiranii. Asirratti ammoo gabaasaan BBC Business Africa kan baase keessaa kan fudhannu yoo ta'e sababa maallaqni Itoophiyaan amma ofirraa qabdu liqiin biyyoota addunyaa guddaa ta'eef Itoophiyaan ammallee immoo dhaabbilee addunyaa garaagaraa irraa liqii gaafataa kan jirtu kun wal qabate warri kennuu didan yookiin immoo warri liqaa kana lafarra tursan kun sodaa biyyattiin dandeettee maallaqa kana kafaluu irratti rakkatti kan jedhu keessa galanii ta'uu mala kan jedhu gabaasa isaa keessatti addeessee jira jechuudha. Kana yoo jennee egaa gama oduuf odeeffannoo keenya kan magaalaa Finfinneetti wayitaa as deebinu ammoo magaalaa Finfinnee keessatti egaa roobni akka malee guyyaa kaleessaa roobeeti kan inni jiru jechuudha. Kanaanis ammoo balaa lubbuu namaa dabalatee qabeenya hedduu barbadeessuutii fi akkasumas immoo cara dhabamsiisuu irratti fuulleffateeti kan inni jiru roobni kun jechuudha. Kanaanis immoo bakkeewwan dhooqa ta'anii dachaa ta'an keessatti roobni akka malee roobni kun kuufameeti kan inni qabeenyaatii fi lubbuu namaa barbadeesseeti jiru. Kanas immoo magaalaa Finfinnee keessatti naannoo Askoo gara lixa Oromiyaatti daandii imalchiisuun kan wal qabatu akkas naannoo sanatti akkasumas immoo as naannoo Jarman Addabaabaayii jedhameeti beekamu yookaan immoo bakka Niishaa jedhamee bakka beekamutti manneen barnootaa kan Makana Yesuus Seminaarii jedhamee beekamu kanneen tajaajila barnootaa miidhagaaf qulqulluu ta'e kennuu irratti kan beekamu akkasumas immoo ijoolleen Oromoo hedduminaan mooricha keessatti kan barataniitii fi mooraa ijoolleen Oromoo keessatti guddatanii fi gama muuziqaa faaruu amantaatiinis ta'e akkasumas immoo meeshaaleewwan muuziqaa garaagaraa baratuutii fi barnoota haga sadarkaa PhD'tti mooraa kennuudha. Sunis immoo mishiinaroota yookaan immoo ergama addaa kan amantaatiin kan dhufe kan dhaabbate yoo ta'u mooraan suni yeroo ammaa kana tajaajila barattoota Oromootiitiif kan kennu kan hafuuraatis ta'e kan biyya lafaatiin yookaan immoo kan barnoota hawaasummaa kan jedhamu san adda baaseeti kan inni laatu mooraan suni. Egaa rakkoo bokkaa adda akka malee roobeetiin mooraan sun dhaanamee yookaan immoo liqinfameeti kan inni jiru haga ammaatti lubbuun namaa akka malee darbeeti kan inni jiru barbaadanii dhabuu gagaanitti ga'eetii jira. Sababni isaas immoo roobni akka malee roobe sun lolaa uwwisuudhaan lolaan sun haga mana guutuu ukkaamsutti ga'eetii jira. Manni dhokatee homtiyyuu mul'atu akkuma suuraarraa argamutti jechuudha. Egaa waan nama suukkanneessuu fi nama rifaasisu ammoo maatii tokko keessa
keessatti jechuudha hagamaatiin tokko namni 5 lubbuun darbuu geeti kan inni jiru mooraa sana keessa akka inni jiraatu doormiidhaan kan jiraatanii barnoota amantaas barnoota kan idilees kanneen baratan jechuudha haa ta'u maatii tokko keessatti haga namni 5 wal faana lubbuun darbuu qaqqabeeti kan inni jiru kana hordofee kantiibaan bulchiinsa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebees toora feesbuukii yookaan kan bulchiinsa magaalaa Finfinnee irratti jechuudha gadda itti dhaga'ame ibsataniiti kan isaan jiranii ittisni balaa tasaas immoo qaqqabuudhaan dafee rakkoo kana dhabamsiisuu hin dandeenye sababni isaas immoo waanuma gubbaarraa dhufe waan ta'eef waan akka tasaa ta'edha bishaan kana waraabanii lolaa kana waraabanii dhabamsiisuun hin danda'amne haga ammaatti lubbuun namaa yookaan immoo reeffi namoota lubbuudhaan dhabamanii barbaadamamati kan inni jiru haga nuti oduu kana qindeeffannee istiidiyoo seennetti lubbuun namoota 8 darbuudha kan wabeeffanne kun immoo gadda cimaa namatti ulfaatu ta'eeti jira jechuudha kanaan namoonni lubbuun isaanii darbee qe'eetti gaddi itti galee gamanumaan jajjabina lubbuu warra darbeef immoo rabbii iddoo jannataa halaatu jenna. Ayyaa akkuma kaaftee turtetti egaa balaan kun akkuma dhaqqabeeni miidiyaaleen gabaasaatti kan isaan turan haa ta'utti garuu gama mootummaatiin yookiin immoo komishinii poolisii kosii ta'e warra balaa ittisan irratti ifatti lakkoofsi nama du'e kun hin ifoomne garuu akka nuti odeeffannoo qabnutti fi waayilaan keenya garas bobbaanee jiranitti manitti immoo namni haga 8 ta'u haga ammaatti lubbuun darbuu isaa mirkaneeffataniiti kan isaan jiran warra hafanis barbaasa itti fufee jira. Kantiibaa magaalaa Finfinneetti itti aantuun jechuudha kantiibaa magaalaa Finfinnee aadde Adaanech Abeebee jechuudha gadda isaanitti dhagaamillee ibsaniiti kan isaan jirani warri balaa ittisanii fi lubbuu nama baraaranillee yaalii godhaati kan isaan jiran namoota reeffi isaanichi keessa barbaadamuu qabullee barbaadaati kan isaan jirani iddoowwan adda addaati iddoon balaan kun itti dhaqqabee keessayyuu askoo gara lixa Oromiyaatti imaluudhaaf daandiin jiru akkuma itti kaafti gama biraatiin immoo gama gara Saariisitti dhiyaatu kanaan immoo iddoo Adii Ababaa jedhamee beekamuu fi Golf Club jedhamee beekamutti illee balaan kun dhaqqabee jira keessayyuu balaan gara mana barnootaa yookiin immoo gara iddoo moonaa waaqeffannaa kan warra makkaan Yesuus jechuudha seminariitti raawwatame kun immoo aadaa daraan akka malee sukkanneessaa ta'ullee odeeffanneeti kan nuti jiru warra lubbuun dabartee fi jannata hawwaa fi maatiiwwan firootanii fi jaallattoota isaaniitiif immoo jajjabina hawwaa FIB'n akka miidiyaa saba kanaatti ammoo gadda isatti dhagamee cimaan lasumaan ibsataa jechuudha. Kan yoo jenneen egaa gara oduuf odeeffannoo keenya ajandaa mata duree godhannee baanetti wayita ceenu ammoo lixa Oromiyaatti egaa torban tokko fuulduradha kan inni eegalee tajaajilli intarneetii addaan citeetii kan inni jiru jechuudha. Godinaalee Oromiyaa lixa Oromiyaa keessatti jechuudha kanneen akka Wallagga lixaa, Wallagga bahaa, Horroo Guduruu Wallaggaatii fi Qellem Wallaggaa keessatti tajaajilli intarneetii laatu addaan citeetii kan inni jiru jechuudha. Kanaanis ammoo komiiwwan hawaasaa akka malee dhaga'amaati kan inni jiru kanneen biyya alaa jiran maatii isaanii karaa intarneetii kanneen quunnamaniitii fi akkasuma Finfinnee kutaaleewwan bulchiinsa adda addaa keessa kanneen jiran maatii isaanii quunnamuudhaaf rakkoo hamaa keessa jiraachuu isaaniitii kan inni nuti wabeeffanneeti jiru jechuudha. Kanaanis ammoo BBC'n gabaasaa irra qabateeti baheetiin eejensii yookaan immoo gama lixa Oromiyaatti kan daayirektera olaanaa ta'anii Mulaatu dubbisaniiti kan isaan jiran jechuudha. Hoogganaan gama lixaarra jiru kan daayirekterri gamasii Mulaatu guddataa akka ibsanitti jechuudha yookaan immoo turtii BBC waliin taasisaniin dhimma kanarratti yaada laataniin odeeffannoo hoomaatu akka hin qabne bulanii makka'anii intarneetiin adda cituusaa kan arganii akkuma nama dhuunfaa tokkotti yoo intarneetiin cituusaa qofadha kan isaan laatan jechuudha. Magaalaa Naqamtee qofa keessa akka jirudha godinaalee ammaatti maqaadhotti kana godinaalee akka Wallagga bahaa kan Horroo Guduruu Wallaggaa, Wallagga lixaa fi Qellem Wallaggaa keessatti guutumaan guutuutti intarneetiin akka hin jirre tajaajilli intarneetii adda citee jira. Haa ta'u garuu magaalaa Naqamtee keessa akka jiru qofaan quba qaba kan jedhu obbo Mulaatu guddataa akka ibsan BBC'n dubbateetti kan inni jiru asirratti amma wanni dubbatamuu qabu wanni kun kana dura kan irra deddeebiidhaan beekamuudha lixa Oromiyaas dabalatee gara kibba Oromiyaa kana sababa rakkoo nageenyaatii fi keessayyuu ifatti koomandi poostii naannoo sanitti labsame hordofee tajaajilli intarneetii citee adda ture akka ture beekamaadha. Lixi kun gura akkasii kanaan beekamaadha. Warri gama Itiyoo Telekoomiitiin jiru sababa rakkina teeknikaaf akka ta'edha kan isaan ibsanii haa ta'uti garuu sababa nageenyaatiif illee akka ta'edha irra deddeebiidhaan dubbatamaa kan ture ammallee godinaalee kana keessatti tajaajilli intarneetii adda citee akka jiru BBC'n afaan Oromoo daayirektera achi jiruu fi namoota akkaataa ittiin argachuun isaa fi mijateen dubbiseerraa odeeffatee akka jiru nuti gabaasa isaatiin addeessee jira jechuudha. Waan biraan kan nama ajaa'ibu ammoo daayirekterri Itiyoo Telekoom kan amma naannoo sana naannoo lixaarratti bobba'ee jiru akkuma maqaa isaatti turre obbo Malaatu guddataa akka ibsa isaaniirraa hubachuu hin danda'amutti odeeffannoo kana dhabuu isaanii waan addatti nama ajaa'ibu ta'eeti kan inni jiru jechuudha. Hoogganaa tokko taatee haga naannoo sana jiraattee jirtutti waan hooggantu tokko hin beektu taanaan rakkoon yookaan immoo aangoon ati
harkaa qabdu maal gatiin isaa akka jedhu gaaffii nama keessatti uuma jechuudha. Gaba ogummaaniitiin illee akka ogummaattiin illee ogummaa namaa kan gadi buusuudha. Fakkeenyaaf hatamma odeeffannoowwan jiran irratti odeeffannoo silaalatan irratti yookaan fakkeenyaaf quba hin qabu kan jettu ta'ee dandeettii keetii irratti akkasumas immoo maqaa keetii irratti dhiibbaa kan qabudha. Qaama isaan caalaa Itiyoo Telekoom caalaa qaamni itti dhiyeennaan rakkoo kana hubatu jira jedhee yaadu. Sanarratti ammoo nuti immoo gama keenyaan isaan irraan odeeffanne gabaasa BBC odeeffanne malee. Sanaaf akka gabaasa BBCtti jenneeti kan dubbataallee jirru kanaan akka nu hubatanitti himuu barbaanna. Gama biraatiin osoo akka fedhii keenyaatti tajaajilli internetaa kun osoo hin citu ta'e nutti tola kan jedhanii akka nama dhuunfaa tokkotti illee ibsa isaanii kennaniitti kan isaan jiranii. Egaa tajaajilli internetaa kun sababa maaliif akka adda citee yookaan immoo maaltu ta'ennaan akka cituu danda'e gama mootummaatiin haga ammaatti ammoo ibsi kennames immoo kanatu kana ta'ennaan haga yeroo ammasitti kan internetiin hin jirre ta'uu isaa isin beeksisna jechuudhaan gama internetii kanaatiin gama mootummaan wanti ifame hin jiru. Sanas immoo wanti ta'u yoo jiraate duukaa buunee kan beeksisnu ta'a jechuudha. Kana jennee odeeffannoo keenya gama biyya alaatti ce'uudhaan dhimma torban kana miidiyaalee addunyaatii fi ajandaa mata duree hoduu ta'eetii jiru dhimma Taliibaan irraa waa dubbanne hoogganaan kominikeeshinii yookaan immoo dubbi himaan waraana riphee loltoota Taliibaan kan waggoota hedduudhaaf sagalee qofaatiin gaazexeessitootaatiif yaada laachaatii ture dhimma loltummaa Taliibaan irratti jechuudha. Guyyaa kaleessaa ibsa miidiyaadhaaf laayivii toora kallattiidhaan laateen mul'ateeti kan inni jiru sanarraa waa dubbanne daayirekteerri keenya yeroon keessan dhumaa jira sababa nuun jedhee faddaa aban. Yeroon keenya dhumate waan jiruuf gabaasnee dubbachuudhaaf Taalibaan akkuma beekamu eegii waggaa 20 duuba qabsoo hadhaa godhaa turte namoota jajjabootti dhabdee kunoo sanbata dabare kana yookiin immoo dilbata darbe kana jechuudha. Taalibaan magaalaa kan bultoottee masaraa mootummaa Shariif Gaanii keessa galtaa Shariif Gaaniin akka biyyarraa baqatu gooteeti kan siin jirtu. Amma ammoo hogganoonni isaanii hedduun kun warri kun du'anii jiru. Warri kun ammoo bilbila qofaan kan isaan beekaman gaazexeessitoonni keessaayyuu warri isaan dubbisaa ture warra akka Al Jazeera warra akka BBC Reuters CNN miidiyaaleen gurguddoon loltoota Taalibaan yookiin barattoota kan afaan warra paashitootaatiin waamaman kana dubbisaa warri turan namoota hedduu isaanii fuulaan hin beekan maqaa isaanii qofatu beekamaa haa ta'utti garuu dubbii himaan loltoota Taalibaan jechuudha Zabiihullah Mujaahidiin yeroo duraatii fi ibsaa kaleessa miidiyaaleef kennan irratti fuulli isaanii mul'atee kan jiru. Gaazexeessituun BBC kan fuula isaanii argite illee akka rifattee jirtu odeeffannee jira. Saatiin keessan sanarratti ammoo utuu yeroo daqiiqaa tokko itti dabalanneeti maal jedha sitti fakkaate Zawaal Abdullaahi jechuudha dhimma kanarratti ibsa sarak yeroo laayivii himaatii ture haasaa taasise keessatti waan ajaa'ibaa ta'e kan nama dinqisiisu jechuudha akkuma gaazexeessituun BBC sun dubbattetti kanaan dura daadhessitoonni amantii musliimaa dhimmoota amantii musliimaa irratti waan dubbataniif ejjennoo qaban karaa toora bilbilaatii himaa kan inni ture haa ta'uti malee garuu erga aangoo qabatanii tamsaasa kallattiidhaan ibsa kennuu eegalanii kan ibsa kanarratti baay'inaan deebii gaafataman gaaffii gaafatamaniif deebii laataa ture Zabullahi Muhaajad egaa yeroo deddeebiidhaan gaaffii gaafatamaa tureef deebii laachaatii ture haa ta'uti malee garuu ibsa isaa keessatti waan inni jedhaati ture Muhaajad yeroo yaaddan nama dhiiga Ameerikaanotaa akka malee dheebotaatii tureetii fi akkasumas immoo bulchitoota Afgaanistaan kanneen aangoo nurraa fudhatanii turanii dhiigota isaanii akka malee nama dheebotaa ture ta'a jettanii eegaatii turtanii nuti garuu nama geggeessuudhaaf nama fuulduratti haaloo bahuudhaaf wanti nu dirqisiisu hin jiru nuti namoota haaloo ba'an osoo hin taane Taliibaaniin karaa nagaatii fi karaa dimokiraatawaa ta'eef naamusa eeggatee fi lammiilee keenyaaf nageenya isaanii eeguudhaaf namoota as ta'anidha malee namoota haaloo bahuutii fi dhiiga namaa dheebotu miti jechuudha. Saniiti kan isaan jedhan egaa akkuma beekamu warri riphee loltootaa kun yeroo tokko yeroo waraanarra turanii fi yeroo injifatan duuba yaanni isaanii siin geeddarama waan ta'eef ta'uu mala kana dura Ameerikaa dhukkeerraa kaafan akkasitti goona chaasa kan isaan turani haa ta'utti garuu amma eega injifataniin duuba injifannoo duuba dhaadhannoon hin barbaachisu waan ta'eef tasgabbeessuuf nama ofitti siqsuudhaaf dubbatanii jiran isaatiin keessa dhumateera daayiriktarii kennaman jedhaa jira waan ta'eef ilaallisaa daawwattoota keenyatti nagaanuudhaaf. Hayyan egaa kabajamtoota daawwattoota keenya odeeffannoo keenya ka guyyaa har'aa bifa kana fakkaatuun isiniif dhiyeessaa ta'e kan nuti ture jechuudha odeeffannoo waaqsaa akka biyya keessaa akkasumas immoo kan biyya alaatti qari'uudhaan waan afuu hin qabne jennee isin biraan geenyeeti kan nuti jiru. Allalisaa lamuun ture waa'illee koo yeroo maraa boruu mashi akkasumas immoo gama ogummaa teeknikaatiif ogummaa kaameraatiin ammoo sinaa lamiin faana ture qophiileen FIB kanneen biroon itti fufuudhaa wadhaa isiniin jechaa gama keenyaan nagaa isinitti dhaamannaa horaa bulaa deebana.